Fayyaa qaamaa guutuudha qabda. Anta aaminun fi waxanik. Ganda kee keeysaati. Keeysan nagaa qabda wa anta jaalisun fiihaa sabaaha masaa'a. Galgalaa ganama mana keetirraa bobbaatee galta. Cindaka ghidhaa. Nyaanni wanni nyaattu si bira jira. Wa cindaka kisaa. Wanni qabbanarraa uffattu si bira jira. Wahawaa'un wamaa'un wahawaa'un qilleensa bareedaadhaa fi bishaan bareedaadha qabda. Wacindaka maxar taqsibu bihi baladuk rooba gandi keeysan gannaan tahuutu si bira jira. Ladayka duniyaa wanni namni duniyaa irraatti haajamu si bira jirti. Wa anta laa tashcur walaa tubaalii. Kanati kanaan qaba kanaan qaba jechuullee if duuba deebiteen laalle kana hunda qabda. Tamliku alhayaata wa anta laa taclam. Jiruu tana mallakaadhaa jirta akkatti jiraattu waan jiruu tana sii kenne kan hin beeyne. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ربين قنانيسا تملتو في تنخطوس hundaa ta keeysaa duubaatiis isinirra bal'isee jira. Cindaka caynaan ija lamaan fayyaa qabdu qabda. Ija lamaan fayyaadhaati qabda. Walisaanun washafataan arraba qabda hidhii lamaan wahiin dubbattu qabda. Wayadaani tamshi wayadaan harka lama qabda ammas. Warijlaani miila lamaan irratti deemaadhaa jirta miila lamaan ka fayyaadhaa. فبأي آلاء ربكما تكذبان نعمان ربي اسم برهدو خن الرامي مال كجبسي خم كجبسيفتن. هل هذه مسألة سهلة؟ قافي ربي نسن قافتهن قافي لافتودا. أنك تمشي على قدميك ميلك خفيارا رت ديمتات وترى من بترت منه الأقدام نما سربان الرامرمي ميلة كرة ديمو قرت سما بira bobbahee gal. وأنت تعتمد على ساقيك miila kee sarbaa lamaan irra sarbaa lamaan fayyaadhaa irratti irkattee deemta. وترى من قطعت سوقه nama sarbaan irraa muramee si wajjiin duniyaa tanarra jiraattu garta. أحقير عندك من النعمة قناني الراس برا واتقو أن تنام ملء عينيك الريبة يقول تتيه الكنة جاء الرفاء بلونكن سبرت نعماتك وأنت ترى أناسا قد أطار الألم عنهم النوم المليح. Khani gartu ummata garii hirriiba bareedaa khani laalaan qaamaa isarraa oofee hirriiba dhabee qaaxiraa buluuf maddii dhaggarta. وتملأ معدتك من الطعام nyaatarraa qochumaa kee guuttee bulta. وتكره من الماء البارد akka feete bishaan ligidoo dhuyta. وهناك من عكر الله عليه الطعام nama nyaata nyaachuu rabbiin irra booreessee jira suma bira jira fagoon jiru. ونغص عليه الشراب khani dhugaatiin isa hudhu santu jira بأمراض من أنواع الأمراض dhukkuba gosa gosaatti gadhiisee kan akkana godheetu jira. فلذلك فكر واشكر kanaafuu gallallaalii shukrii rabbii godh. تفكر في سمعك mee dhagayaa kee kan wahin dhageessu kana gallaali. وقد عوفيت أنت من الصمم duudummaan qabduuti duudummaan malee waa hunda dhageessaa mee kana gallaali. وتأمل في نظرك ilaalcha wahiin laaltu kana ija kee kan wahiin laaltu kana mee gallaali. فأنت قد سلمت من العمى ati ballummaarraa nagaa baatee jirta. وأنت ترى في هذه الحياة الدنيا من عميت عليه البصر. Nama ijjirraa deemtee ijaan baqee jira. Ka nama gurri isaa duudee jira. Kana laal. Wanzur ilaa jildika. Mee as deebi'ii maa coraa qaama keetii laal. Waqad najawta min albarasi waljuzaam. Namni gariin kan qaama kana Rabbiin addeesseetu jira. Ka humniti isaarraa cicciramtee jira qumaaxaadhaan. Kun hundi jiruma tana keessa si wajjiin jira. Wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Lubbuu teessan keessa waan nama gorsuu jira. Yoo lubbuu keessa gallallaaltan waan Rabbiin jaba'aatii karaa Rabbii deebi'aa jechuu irratti waan nama gorsuu jira afalaa tubsiruun. Gorsa kana qaama keessanirraa laaltanii gorfamtanii hin gartanii. Fakkiruu ummata al-Islaam fi anfusikum wa fi ahliikum wa beeytikum wa caafiyatikum wa asdiqaa'ikum. Mee gallaalaa lubbuu teessan keessa jiruu akkam jiraachaa jirti? Warri keessan hoo manni keessan akkami jira? Kan keessaa gad hin baane naga keessa raftee keessaa bobbaata. Beelti keessaa sin godaansifne. Mee fayyaa tee ilaali, fayyaa qaama keetii, fayyaa hiriyoowwan keetii ilaali. Wanzur duniyaa min hawlik. Nama si maddii jiru, duniyaa si maddii jirtu tana laali. Ummanni duniyaadhaa na maddii kami jira? Akkumaan an jiru kana jirammo. Lakkii kanaa miti Rabbiin ni'imaa irraa fuudheeti. Beelaan mana buluu dhoorkee qahaxiitti buusee akkasi jirammoo kami jiranii tana mee gallaali. Yacrifuuna nicmata Allaahi thumma yunkiruunahaa. Namni hundinuu nicmaa Rabbii ni beekan. Beekumsumaa wajjiin inkaaranii ijarraa qaqqabatanii bira kutan. Wa'alam akhi muslim obboleessa islaamaa beeki annamaa akhxaaka lam yakun liyusiibak. Qadaratti amani wanni si bira dabre Rabbi sin tuqu jechuu beeki. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhxi'ak. Wanni immoo si tuqe si biran kutu. Maa madaa faat wanni si bira dabre dabre. تذكر الماضي واستحضاره والتفاعل معه والحزن لمآسيه حمق وجنون. Waan dabre faa yaadatanii yaada waan dabre keessatti hambisanii tanuma dabreef yaaddawaa ooluun maraatu. Adeeminsa ilma namaa kana ajjeesuudha taate. فتذكروا أمة الإسلام في نعمة الله الذي أنعم الله عليكم. قنني ربين إسن قنني يا ددا ربين osoo fogoontan biyya garii Rabbiin qaaxiidhaan qixaaxee abaariin manaa yaasee isin bira dalaysiisu jira. Biyya garii lolaan lolarra taasisee lolaan manaa baasee qabbana ilmaanii wajjin qabbana keessa galuudha jiran. فتذكروا نعمة الله نعمة ربي يا دداتي واشكروا عليه نعمة سنرت ربي شكرا. والله سبحانه وتعالى يقول: إن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يوني يون شكرتن لأزيدنكم سنيفين إذا ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. يومونت كفرتني خنلالو باتن yoo isin ka ni'imaa keessa jiru ni'imaa tana tursiifachuudhaaf karaa Rabbii deebitanii dalaguu baattan inna cadaabii lashadiid azaabni kiyya kaani jabaadha waliin isin qixxeessaa jedha. تذكروا نعمة الله وأحسنوا إلى المبتلين. نعمة ربي يا ددات ور مكرميف tolo oola warra mokkorameef tolo oola du'aa'ii godhaadhaaf. Irra hedduu biyya teenyaa har'aan tana waan hamtuu harkaanu qaba. Gammoojjiin beelaa horiin duraa dhume. Isaan gariin ilmaan xixiqqoo fi kana dhiisanii faca'an. Gammoojjiin naannawa gadii hundi roobni gayaadhaan jiru. Gama garii lolaatu facaasee namni mana fi dhabee keessaa yaa'ee jira. Tanaaf yeroon akkanaa yeroo maali? Du'aa itti haajamti. Rakkataaf du'aa'ii godhanii. Yaa Rabbi teenyallee nuu dawwamsi ja'anii kana du'aa'ii godhuudhatti haajama. Yeroon ammarra jabduudha ta biyya tana mudatte takka yoo guyyaa yeroo gaafa Soomaliin ol cabxee yoo taate malee, Soomalii irraa namni ol cabee yoo taa'e malee, sunillee nama qubaan lakkaawamu, laakiin namni biyya gaafas biyya jirraahi nama san gargaara. Har'a immoo hogguu kanummaan jiruu lafa dhaabina hin qabne, hoggaa dadhabbii haalan jirre yoo jiraate rakkoo ajaa'ibaati. Kana du'aa'ii itti jabaachuudhaaf barbaachisa. Fafirruu ila Allah ummata al-Islaam, ummata Islaamaa gara Rabbiitti as dheessaa. Inni lakum minhu nadhiirun mubiin. Akkana ji'iin jaa Nabi Muhammadiin Rabbiin, Rabbitti gara Rabbiitti as dheeysaa, an isiniif dinniinaa zaahiraati. Seenaa dabre yaadatanii ta ammaatiif dalaguun barbaachisa. Seenaa dabre yaadachuun jalatti hafuumi, yaadatanii ta ammaatiif dalaguun barbaachisa. Seenaa hedduun nurra kute. Rabbiin nama biyya hedduu halaake. Halaakni Rabbii jaba, seenaan qara'amaadhaatichirraa dhuftu. Biyya tana teenya tana keessatti abaar biyya takka dhabamsiiseetu jira. Saniifuu obboleeyyan keenya, gamana deebinee du'aa'ii haa goonu. Wal na'amal ma'an, waliin haa dalaynu. Qasraa fooqii jannata keeysatti jaarachuu irratti haa dalaynu. والله سبحانه وتعالى يقول: فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وان أنسي خني فردوتي، وكن من الشاكرين، warra galata naa galcherraa tayi. Rabbiin ni'imaa hoggaa namaa kenne, wanni namaa barbaadu, namarraa barbaadu, shukri namarraa barbaadu, cibaadaadha namarraa fedha, wal jaalachuudha namarraa fedha, biyya duniyaadhaa tana tolchuu fedha malee biyya duniyaadhaa tana quba tokkorra dhaabanii azaabatti roobuun fedha. Walirratti namni azaaba ta'uun fedhu, waliif rahmata ta'uudha fedha. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Nabi Muhammadiin akkana jedha: nuti sin ergine illaa rahmatan lilcaalamiina, nama hundaaf rahmata haala taateen ka namni jalatti haara baafatu san goonee si ergine. Nulleen eega Nabi Muhammad itti hidhanne, rahmatan lilcaalamiinaa eega ta'e, nu hundinuu rahmata namaaf ta'uudha qabna. Namarratti azaaba ta'uu hin qabnu. Warra wal qixaaxu, warra wal jibbu, warra wal fageessu kana ta'uu hin qabnu. Ummata tokko taanee walitti qabamnee, wal jaalannee, waliin bakka takka jiraachuu kana. Yoo akkas ta'uu baanne, wanni nutti addeemu tun, azaabni maddii teenya qubate kun nuufiis ni ta'a. Nama hunda manaa yaasa. Namni nama jibbu deemullee bakka itti maqu hin qabu. Bootaa godhachuun, duniyaa irratti illee bootaa godhachuun barbaachisaadha, ummata keenya. ويقول الحكماء، warreen waa beekan ni jaan: تأهب للذي لا بد منه، فإن الموت ميقات للعباد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ تأهب للذي لا بد منه، du'arraa hafin sin jirre saniif qophaawi. Si hin irraanfatin, du'atti deemuudhaa teessu kan namni hunditti godaanuudhaa taa'u mana aakhiraadhaa san hin irraanfatin, saniif qophaawi. فإن الموت ميقات للعباد، duuti tun karaa nama hundaati, namni hundinuutti dhufuudhaa ta'a, hin irraanfatin. أترضى أن تكون رفيق قوم، shariika orma tokkoo tahuu ni feetaati، لهم زاد وأنت بغير زاد، kan ormi sinqii qabu, kan ati immoo sinqii hin qabne, harka duwwaa kan deemtu, orma akkasii shariiktee sinqii namaa kajeelaadhaa jala deemuu numa feeta? Hin feetu. Ammumarraa ati sinqii guduunfadhu. وهذا هو الذي وصى الله سبحانه وتعالى للإنسان. Kuni waan nama hundaaf Rabbiin dhaame, sinqii guduunfachuun nama hundaaf waan Rabbiin dhaame, بقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Yaa warra Rabbitti amane, Rabbi sodaadhaa. Waltanzur nafsun, lubbuun hundi haa laaltu, maa qaddamat liqad, waan boruuf sinqii boruuf ol guduunfatte haa laaltu. Sinqii bareedduuniin aakhira deemuu deemamoo sinqii nama nyaachifneeniin deemuu deemaa haa laaltu. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ربي صدادha، ربي waan isin dalaydan ni beekaa. Rabbi sodaadha. ولا تكونوا كالذين نسوا الله، hin tahinaa isin warri amane, hin tahinaa كالذين نسوا الله، akka warra qaalii Rabbii irraanfatee, Rabbumaahuu irraanfatee, ni'maa kenneefi shukurii godhuuf irraa dhiisee, ibaadaa Rabbiitiif irraa dhiisee san hin tahinaa. فأنساهم أنفسهم، kan Rabbiin faayidaa isaanii irraanfachiise, waa takkallee faayidaa isaanii dantaa dhoorkee, tanaan naa tolaa, tunnaan toltu, Rabbiin duraa fuudhe san akka ormaan saniin tahinaa, ka waan amma nyaatu malee waan boruutii xiqqolleeyyaan, firaasha ammarra ciisu malee firaashni boruu ka isan yaachifne, akka orma saniin tahinaa. أولئك هم الفاسقون. Ormi sun warra janna, warra qaalii Rabbii dideerraa bahe. لا يستوي أصحاب النار. Wanniniin akkana isiniin ju'uuf, sinqii guduunfadhaa ju'uuf jaa Rabbiin. لا يستوي أصحاب النار، warra ibidda galuufi وأصحاب الجنة، warra jannatatti galuu walin qixxaanne. Namni azaabatti ibidda keeysatti galuu taa'uufi namni jannata mana qananiidhaa keeysa galu jihaa qananii qanani'uutiin walin qixxaatu. Tanaafiin akka orma saniin tahinaa jaa. أصحاب الجنة هم الفائزون. Warreen jannata galu isaani warri milkaawan, warri milkii guddoo arkatan isaan san. Bakkirraa jannata milkaawaniis asi, bakkirraa azaaba bitataniis asi. Lubbuun namaa dalagaadhaan malee taa'uu hin dandeessu. Eega dalaguu isiin feete kheyrumaan dalage, sharri irraa fagaadhuun kheyrii yaadi, sharri yaaduu irraa fagaadhu. Duniyaan tanuma, waan feete taatus, hanga feete taatus, yoo qalbiin si tolte qofa booddeen si tolti malee, yoo qalbiin tee hamtuun taate aaqibaan sitti maatti jechuudha. Tanaafuu obboleeyyan keenya, ni'imaa qabnurrattis Rabbi shakkarree, ummata keenya kanuma diidhaa rakkataadhaa jiru, ummatuma keenya kanuma as keeysaa kabeelaan rakkataa jiruu jira, ka qaaxiin itti jabaattee duniyaan irra booroyteetu jira. Kanaaf du'aa'ii godhu qabna. Ifumaa nyaannee kofallee akkanuma yeroo deemnu hin jirru. Yeroon yeroo imimmaan haqannee walii kadhannu jirra. Yoo as dhufne qabaataallee nyaachuu hin danda'u, qabaataalleen nyaachuu hin danda'u. Yoo jigee namni sun nutti as dhufe, ka qabullee nyaachuu bakka itti nyaatu hin qabu. Tanaaf gara du'aa'ilaatti haa deebinu, ni'imaa Rabbii kan qabnu haa shakkarru. Tanaafuu warra shakkaru Rabbiin nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أمة الإسلام، تضرعوا إلى الله سبحانه وتعالى. Gara Rabbii ol'aaneetti gadi kufaa, gadi godhadhaa. وغيروا ما عندكم، waan isin bira jiru jijjiiraa, hamtuu isin bira jirtu khayri jijjiiraa. فإن الله سبحانه وتعالى لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Rabbiin waan si bira jiru yoo jijjiirte malee Rabbiin sirraan jijjiiru. فإن هذا التغير والتضرع، Rabbiif gaggodhachuu fi jijjiirama fiduun، إنما ينبع من داخل الإنسان، keeysa ilma namaa kanarraa burqa. Yoo jijjiiramni keeysaan dhufin. Jijjiiramni yoo keessaan dhufin, jijjiiramni tokkolleen ka zaahira duniyaadhaatti dhufu hin jiru. Rabbiin wanni haala duniyaadhaa kana garaan gaggalchu ilma ahwaala ilma namaati. Yoo diliin namaa akkaan guddatte, irra guddaan kara diliidhaa yoo deeme, badiin dachiidha qubatti, ilmi namaa hundi ni rakkata, hattaa bineensi ni rakkata. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة. Odoon Rabbiin akka namni dili aawuun azaaba dilii tokko tokkotti akkasumatti dilii namaatiif buuse, silaa bineensa hundaa dachii irraa dhabamaa, wanni dachii tanarra jiraachuun hin jirtu. ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. Hamma qaaxaroo beekamtuu taateetti booda'aan wanni bu'e, rakkoon nurra jirtu tanu yaachiftu tun hundinuu sababaa dilii teenyaati. Diliin maaliin dhiqamti? Saabunni diliidhaa istighfaara, tawba, xaa'aa, gara Rabbiitti deebi'u yoo heddummaatte akkana nama goote. Gaaf tokko Zeynabaa binti Jahash irratti Rasuulli عليه الصلاة والسلام ol seene. Halaayni Araba mudate, biyyi Arabaa baddee jeen. Hoggaasani أنهلك وفينا الصالحون, kanuma namni gaggaariin nu keessa jiru halaakamnaa yaa ergaa Rabbii, aduwwiin nu qabattee biyya gandaanu yaaftii jennaan, قال نعم إذا كثر الخبث. Yoonii fi sagaggaalummaan heddummaat, badiin biyya keessa irra harkirra guddaan badiidha yoo seen, ee dubbiin tun isin mudatti jeen badiin. Tanaaf obboleeyyan keenya, jijjiirama akkamit jijjiiramna, akkamitti badii tanarraa gara kheyrii jijjiiramnaa kan nu hundi haatti yaannu. Abbaa jijjiiramaa nu hundi akkatti jijjiiram, akkatti sharrii irraa dhiibnee kheyrii finnu nu hundi irratti haa dalaynu. Maaliif? Jiruun akka nuu bareedduuf. Yoo akkas hin ta'in jiruun namaaf hin bareeddu. Warra jiruun isaanii tolanii Rabbiif gadi godhatanii jiruun isaanii bareeddeef Rabbiin nu haa godhu. Karaa kanatti haa deebinu, du'aayiidhaas haa godhannu, haa jajjabaannu. Warra jajjabaatu Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا غدقا مجللا دائما الى يوم الدين يا ارحم الراحمين. اللهم انك ترى حالنا وتعلم مكاننا ولا يخفى عليك شيء من امرنا، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل يا ارحم الراحمين. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء ومن خيبة الرجاء يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.